Shop gurguddaa Minisootaa keessaa, Ameerikaa keessaa qaba. Uffata aadaa, wantoota adda addaa gurguraa. Aliin qarshii $200 nuu galchuudhaan sponsor kabajaa nuu ta'ee jira. Hedduu galatoomaa isiniin jenna. Warri mana kana kennaa fi gift adda addaatiin sponsor nuu ta'uudhaan sagantaa kana miidhagsitan galata guddoo qabdu jenna. Galatoomii gammee, turtii gaarii nuu qabaadhu, carraa gaarii siif hawwa, obboleessa kiyya qaalii. Yaa, galatoomi gammee, Amino, galatoomi. Akkasumas immoo dorgommii kanaa fi namoonni dorgommii kanaaf badhaasa adda addaa, kennaa adda addaa. Mana dhaggeeffadha. Ani amma kana la Rabbiin na beekaa, miindaa fudhadheen dhufe. Miindaa nan fudhadhee dhufe kuni hundi ishee karoora qabattee teessee turte. Isuma dhuguma koon sin jedha. Hundi ishee karoora qabattee teessee dhufte. Waan kiyya na dandeessise anillee bira nan dhaabbadha. Isaan bira dhaabbachuu jechuun diinii Islaamaaf waa gochuudha. Namni kun miskiinadha, yeroo baay'ee daawaaf adeema. Yoo hin agartu ta'e daawaadha kan inni godha deeme, baadiyyaa keessa bakka waa tokko hin jirre yaadatamulleeti nama namatti dubbatee, rakkina isaa namatti dubbatee miidiyaa kana 5,000tti naa dabaluun barbaada. 5,000 Itoophiyaa namatti naa dabalu. Ani ofii koo nan gargaara shan, insha Allah. Isinirraan barbaadu. Laalaa, isinirraan barbaadu. Nama lafaan barbaadu. Barbaadu tokko Nama lafaa? isinirraa. Namas as jala jiru malee isinirraa tokko keessan irraa. Wallahi lafarra jira. Lafarra jira barra waan samiirra jiruuf se'e. Baabaan fuudhu isinirraa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nama 5,000 maqaa Waalaikum kootiin itti salaam. naaf dabalu. Ofii koo 5,000 nan kenna. Birrii 1,100 baafadhee dhufe account irraa. Miindaan naa galteennaan. Isheen hundi ishee karoora qabdi. Karooritti sana kan maatii jira, kan waa meeqaa jira, isheerraa kuteen. Garee seenaa jennaan. Haga nama tokko tokkoon harkisaa oollu nu bulcha. Hundi keessanuu mee waan Rabbiif jechan munashida keenna miikirafoona seenii uf qabdan mee barreessaa. Barreessaa, ana osoo hin taane hamma uf qabdan. Waalaikum salaam maama. Qabadhaa. Alaikum salaam. Qabadhaa, kun record irra jira. Anilleen 6,000 Itoophiyaa. Allahu akbar, kunoo 5,000 Raadiyaa Jeelaanii barreessi, Sheek Ustaaz Raadiyaa Jeelaanii naa balleessa Ahmed. Qabamaa jira, qabamaa jira, ustaaz. Nama Qabaa tokkotti naa guutuun barbaadaa jiran. 10,000 5,000. Kenneen Kunoo qabaa jira. ani 10,000 kennuu barbaade maqaa kootiin. Shan Allahu akbar, Hawwii. Shan nama naa laatu. Qur'aan. Hamdiyaa, maal jette Hamdiyaa? 6,000 Itoophiyaa yaaniin galchan jees. Inshallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Ahmedin caalte siin. An 6,000 jirta, Rabbi barakaa si haa godhu. Rabbi obbo si haa dheeressu. Aamin, du'aa na barbaachisu irratti du'aa na godha. Tole haadha kiyya, ishish. Ashu, anaa osoo hin taane barreessi. Waan uf qabde barreessi. Allahu akbar. Raadiyaan as Raadiyaan nasii guutaa si jechuudha. Isa. 5,000. Waalaikum salaam warahmatullahi Raadiyaa maqaa wabarakatuh. jedhu kana naa seensisaa baabaa. Birrii 3,030 30 kun maali Jalaa inni? ba'een deebi'ee Leeyla, raadiyaa 30 naa maali? seensisaa. Raadiyaa rahmata Rabbi si haa seensu deem. Aya. Baaba Abu Sawraddin, du'aa na godha inshallah sirriitti. Hay Hamdiya, oo barattuuti hayyee qabattee. Ani baaba deebi'een dhufaa. Baaba deebi'een dhufaa, raadiyaa naa galchaan bakka isaa ittiin guuta kan jedhaa jirtu raadiyaa. Isheen seentee deebinaaniin deebee seena. Si boyilamu. Qoy, ijoollee buusaa, taa'e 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 taa'e. Ana abbaa Ustaaz, an jalaa gabbu. An jalaa gabbu. Du'aa isi. Ana abbaa inshallah. Laa Shabdu Karim. Yoo. Taa. Taa isin. Hangasuu jala keenyaaf hin yoo hangasuu booda seenuu dandeenya, rakkoo miti yoo inni ta'e. Shabdu Karim. Qabamaadha kan jala barraaru kunniin. Sagantaan jala. Sagantaan jala barraaru. Jala barreessaa qarshii kana jaa qaba deemaa jira record inshallah. Ana jeenaati it qaba. Ani inshallah. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sabratti Raadiyaan gargaarsa ergattee. kana irra deddeebi'aatti himaa, namni hedduu maali maali jechaa jiru, namni haaressa seena amma amma seena waan taateef. Qabeetiin jira inshallah. Maasha Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Shee Mikaa'il Hussein munashida gargaarra yaarra yoo Rabbi jedhe. Maal ta'e jedha namni, subhaanallah. Waa takka hin taane obboleeyyan, waa takka hin taane. Nagaa qaban nun sheekan keenya cinaa dhaabbachuudhaaf tumsa isaanirra jirra. Niitoorkiin naquu dide Shee Abdoo, Shee Najjaa, hundi isaaniitu niitoorkiin naquu dide inshaallah. Akkasi quba qabaadhaa. Porofaayila kiyya jalaan garee join godhaa warri qabattan. Ani qarshii 10,000 qabadhe, namni qarshii 10,000 itti naa guutuu jiraate 20,000 godhee galchu. 10,000 qabadhee hin jiraan inshaallah. 10,000 namatti naa guutu. Allahu Akbar. Ayyee dafa. Unu join godhaa jiran Hamdiyaan seentee jirti. Na jalaan seenaa porofaayila kiyya jalaan namni seenaa jira kunoo. Garga 5,000 niyyadhee. Allahu Akbar Naziifaa. تجارة لن تبور. تجارة 15,000. 15,000 Ashiita bira Allahu Akbar 15,000 an qaba rigaatti ta'aa jira. Yaa subhaanallah. Rigaatti ni jala dhaabbata. Aasha, maasha Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Barakallahu fiikum. Dafaa jool. Ustaad Raadiyaa seensaa kun Ustaad Ahmad Nashid. Raadiyaa na dide mee maaloo godhanummaan raadiyaa ishii tole. Daammiitu $100 Ustaaz Abu Sabraddiin. Allahu Akbar. Kunoo barattuu tiyya ustaaza $100 qabdee jirti. Insha Allah. Itti Maasha Allah. Barattuu tiyya. Ayyee. Warri qabdan kun garee piroofaayilii na jalaan seenaa, na jalaan seenaa, na jalaan seenaa. Shabakaa.